جبه فدو أمدو بي أقره ورمو كل سيسيني أكنته كيدران نهم بره وسوال قرقا يندارتي غنغلتا فون هره كيرو كره جوهرين جبه فدو أمدو بي أقره كيرو كره تقوما كي جبه فدو أمدو بي أقره واسي في مانا دقه فدو يها أبيوتي بشاني متي كالكني قويا دنگلافتو ديني جوهل ورموتي سلا كنفتنيا ملي دبين ورمو قرك جلالوتي واسيه مانا دقه فدو يا أبيوتي سلا كنفتنيا ملي دبين ورمو قرك جلالوتي بشاني متي كالكني قويا دنگلافتو ديني جوهل ورموتي توني تنا دبيني deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini qalbiin na caqasime waasii hima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun dandahure Oromoota miliyoona 50 qalbiin na caqafadhu yaa abiyyooti waasii hima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun dandahu amma booda Oromoota miliyoona 50 توني تنا دبيني deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini dhugaa dagabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne dhugaa bilisummaa fiduuf paaspoortii lama baanne garuu akka keetii qorii takka keessaa mookaa lamaan nuti nyaanne dhugaa dagabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne garuu akka keetii qorii takka keessaa mookaa lamaan nuti nyaanne tunillee tana dubbiini deebisaan kan keellee kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini mammaaka Oromoo siifaa himuu dhagahi soogidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi yaa nama na amba fakkaachuu dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uftahi mammaaka Oromoo siif himaa dhagahi soogidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi yaa nama na amba fakkaachuu kana dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uftahi wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattaree atummaani boolla kamseenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattaree atummaani boolla kamseenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini alaa mana galanii mana garam galanii teetillee tanaan gooda naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture amma booda teetillee tanaan gooda naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture kana booda Jawhariin hin tuqina Jawhariin tuqurree kun salphina Oromoo fi Jawhariin mee walit dhiisa diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kabalchiisa Oromoo Jawhariin walit dhiisa Jawhariin hin tuqina Jawhariin tuqurree kun salphina Oromoof Jawhariin walit dhiisa diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kabalchiisa tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini galatoomaa yaa qomoo koo galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa amma booda ufumaan uf bulchuurree karooma galatoomaa yaa qomoo koo hundi keessanuu galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa amma booda ufumaan uf bulchuurree karooma galatoomaa eeydon Jawhar Muhammad galatoomaa yaa sukuriiti idaa zariin nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti
galatooma eedon jawhar muhammad yaa sukuriiti edaa horteen taadde birruu leencarree akkasiiti galatooma eedorree jawhar muhammad yaa sukuriiti edaa zarii waaqoo guutuu kajaarran abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti akkas jedheen kunoo zariilee hinjisoo diigaa osoo ka du'e boollaa bahee jawhariin gateen deemuu kana beeka akkas jedheeree kunoo zariilee hinjisoo diigaa osoo ka du'e boollaa bahee jawhariin gateen deemuu kana beeka tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo nu isaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa oromoo ifa baase rabbiini saba koo jamaadhaa bayaa seensaa oromoonni walii haa gallu amma booda gabrummaa fi gadhaantummaan nuun hin malu yoo barbaade abiyyoot naftanyaa ufii guurate gondoritti nurraa haa galu saba koo jamaadhaa bayaa seensaa oromoonni walii haa gallu qeerroo qarree waliin haa gallu amma booda gabrummaa fi gadhaantummaan nuun hin malu yoo barbaade inni naftanyaa ufii guurate bahar taariitti nurraa haa galu an shakkee namicha kana oromoo tahuume qoradhaa isin dhiiga waan ganama ijaare galgalee ufumaa dhaqee diiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga ani shakkee namicha kana oromoo tahuume qoradhaa isin dhiiga waan ganama ijaare galgalee ufumaa dhaqee diiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini waasiif imaanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti bishaamni miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti silaa kan naftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti oromoo siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen jawhariin jabeeffadhu amma dubbii agarre waasiif imaanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti waasiif imaanaa dhageeffadhu qalbiin na caqasime waasiif imaa naftanyaa miliyoona 5 nu bulchuun danda'u oromoota miliyoona 50 naftanyaa miliyoona 5 bulchuun danda'u oromoota miliyoona 50 oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen jawhariin jabeeffadhu amma dubbii agarre oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen jawhariin jabeeffadhu amma dubbii agarre qeerroof qarreen tokkummaa kee jabeeffadhu amma dubbii agarre waasiif imaanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti sila kan naftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti waasiif imaanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti sila kan naftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa oromoo ifa baase rabbiini qalbiin na caqasime waasiima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun danda'ure oromoota miliyoona 50 qalbiin na caqafadhu yaa abiyyooti waasiima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun danda'u amma booda oromoota miliyoona 50 tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa oromoota ifa baase rabbiini tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini
osoo isaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne. Dhugaadha bilisummaa fiduuf paaspoortii lama baanne. Garuu akka keetii qorii takka keessaa mookaa lamaan nuti nyaanne. Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne. Garuu akka keetii qorii takka keessaa mookaa lamaan nuti nyaanne. Tunillee tana dubbiini deebisaan kan keellee kana dubbiini. Osoo isaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Mammaaka Oromoo siifaa himoo dhagahi. Soogidda ofii jettu mi'aa yaana jettu dhagaa tahi. Yaana mana amba fakkaachuu dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uftahi. Mammaaka Oromoo siif himaa dhagahi. Soogidda ofii jettu mi'aa yaana jettu dhagaa tahi. Yaana mana amba fakkaachuu kana dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uftahi. Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani. Amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani. Boolla kamseenuu heddu ammaa si gatee galaa naftanyaani. Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani. Amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani. Boolla kamseenuu heddu ammaa si gatee galaa naftanyaani. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini. Osoo isaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Osoo isaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Alaa mana galanii mana garam galanii teetillee tanaan gooda. Naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture amma booda. Teetillee tanaan gooda. Naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture kana booda. Jawariin hin tuqina jawariin tuqurree kun salphina. Oromoo fi jawariin mee walit dhiisa. Diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kabalchiisa. Oromoo jawharii walit dhiisa. Jawhariin hin tuqina jawhariin tuqurree kun salphina. Oromoof jawhariin walit dhiisa. Diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kabalchiisa. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini. Osoo isaan naftanyaa nutti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Galatoomaa yaa qomoo koo galatoomaa. Galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa. Amma booda ofumaan of bulchuurree karooma. Galatoomaa yaa qomoo koo hundi keessanuu galatoomaa. Galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa. Amma booda ofumaan of bulchuurree karooma. Galatoomaa eeydon Jawhar Muhammad galatoomaa yaa sukuriiti. Idaa zariin nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti. Galatoomaa eeydon Jawhar Muhammad yaa sukuriiti. Idaa horteen taaddee birruu leencarree akkasiiti. Galatoomaa eeydorree Jawhar Muhammad yaa sukuriiti. Idaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti. Akkas jedheen kunoo zariilee hinjisoo diiga. Osoo ka du'e boollaa bahee Jawhariin gateen deemuu kana beeka. Akkas jedheerree kunoo zariilee hinjisoo diiga. Osoo ka du'e boollaa bahee Jawhariin gateen deemuu kana beeka. Akkas jedheen kunoo zariilee hinjisoo diiga. Osoo ka du'e boollaa bahee Jawhariin gateen deemuu kana beeka. Galatoomaa eeydon Jawhar Muhammad galatoomaa yaa sukuriiti. Idaa zariin nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti. Galatoomaa eeydon Jawhar Muhammad yaa sukuriiti. Idaa horteen taaddee birruu leencarree akkasiiti. Galatoomaa eeydorree Jawhar Muhammad yaa sukuriiti. Idaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti. Galatoomaa eeydorree Jawhar Muhammad yaa sukuriiti. Idaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti.
ati gangalataa foon harree qeerroof kar Oromoo qulqulluu si seene akkana tahuu kee